Shama kim jirtu hordoftoota Saaddoo Art karaa toora YouTube'tiin hordofaa jirtan. Egaa akkuma isin dura karaa toora YouTube irratti hordofaa jirtan hordoftoota koo irraa yeroo dheeraadhaaf badeetiin jira. Egaa har'a gamanumaan hojii haarawaa YouTube irratti gadhiifame tokko haala miidhagaa ta'e tokko qabadhee isiniif dhufeetiin jira. Yeroo gabaabaa keessatti beekamtii fi jaalatamtii guddaa kan argatte wallee akka miidhagaa ta'e tokko amma isiniif qabattee dhufteetiin jirti. Beellamte jedha sirbii isin qabattee nuuf dhufte. Mee walleen kun jalqabaa hanga dhumaatti qabiyyeen isaa maal fakkaataa, maal of keessatti hammatee, haala kamiin dalagamee kan jedhu yeroo jalqabaatiif sirba Hawwii Tamaam react irratti isiniif godha. Egaa sirbi Hawwii Tamaam namoota hedduu biratti beekamtii guddaa argatee jira. Hawwii Tamaam yeroo jalqabaatiif sirba waamicha harmee ayyaa kan jedhu sirba halluu daawwitii fi ibsa addunyaa walitti mix gochuudhaan hojjettee beekamtii fi jaalatamtii guddaa argatte. Sirbi kun sirba qabsooti. Itti aansuudhaan sirba mataa ishee tokkos gadhiifteetiin turte. Sirbicha sanis fiilmartee mandarattis lakkiifteetiin jirti. Isa sadaffaa fi afuraffaa ammoo kabar mashaa'appii haala miidhagaa fi baay'ee jaalatamaa ta'e walitti aansuudhaan nuuf gadhiistee turti. Amma ammoo itti aansuudhaan sirba mataa ishee kana yeroo dheeraadhaaf kilippii fi yeedaloo akkasumas yeroo dheeraadhaaf akka irratti hojjetaa turtedha. Sirbichi kun maal fakkaata kan jedhu gamanumaan wajjin ilaalla. Sirbichi introon isaa irraa kaaseetiin seensi muuziqichaa jechuudha. Baay'ee jaallateetiin jira. Baay'ee namatti tola jechuun ka'umsi isaa slow ta'eetiin gara biitii ol aanatti yeroo deemu nama hawwataa. Takkitti maan bobbom jedheetiin jalqabu taanaan nama jeeqa jechuudha. Mee wajjii ilaalla wajjii ilaalla. Arras boruus dhufee jettaa abdiin na guutaa. Atis ni bekta Arras boruus dhufee jetta abdiin na guutaa. Lubbuun kan koo si dheebota atis ni bekta. Si abdaddee si eeguuf dhuftaare yaada kee natti himi dhuftaare. Si amaanee si eeguuf dhuftaare. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee jechuun akkaataan isin uffannaa fi akkaataan kilipicha kanatti dhiyeessaa jirtu jechuun hanga ammaatti waan ilaalerra diraamaatik waan ta'edha. Dhuma isaa wajjin ilaalla. Diraamaatikii wanti isa goosise maal inni kan jedhu hanga dhumaatti ni ilaalla. Akkaataan uffannaa ishee wanti isaa modern waan ta'edha jechuun waraabbiin kaameraas hojii daayirektingii ammoo hanga dhumaatti ilaalleetiin maal fakkaata kan jedhu dhuma irratti daayirektingiin isaa akkamii kaameraan isaa hanga akkamii dogongoroo ta'uu ni qaba kan jedhu wajjin ilaalla. Anaaf garuu hanga ammaatti walleen kun baay'ee natti toleetiin jira. Mee itti fuudha. Yaada kee natti himi dhuftaare. Beellamtee na raaftus ayyoomi sittaare. Beellamtee na raaftus ayyoomi sittaare. Beellamee irraa hafuus isin hanga ammaatti ittiin aarree jechuudha. Amala qabeettiitii obsa qabeettiitii obsa qabdi jechuudha. Mee itti fuuname. Halkan rafee abduu na dhuftaa guyyaa onneen si dheebota. Halkan rafee abduu na dhuftaa. Waaw iddoon kun baay'ee natti toleetiin jira jechuun yeroo dadhabdee alaa dhuftee soofaa irratti of darbitee aariidhaan dadhabbiidhaan akka nama obsa fixachuu taateetiin yeroo soofaa irratti of darbitu jechuun wanti fuula keetirraa dubbifamu sun baay'ee na harkiseetiin jira jechuudha.
more actingis akka dandeettu sirratti argeetiin hin jira jechuudha. Mee ni ilaalla. Halkan rafee abjuuna dhufta meenatti mii yoomna dhufta beelamtee na raaftus ayyoomi sitaare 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 yoonni siis waan taatu kana yaadu ta'uudhaan amalaanis wantoota gargaraatii walii galuu jira namni yoo jaalala keessa jiru yookaan wanti mataa isaa yoo jiraatu riyyuu ta'an firoo ta'an maatiidhaan wantoota naannoo isaa jiran waliin walii galuun akka itti ulfaatu asirratti agarsiisuudhaaf yaaltee jirti. Mee hanga dhumaatti ilaalla. yoomna dhufta yoomna dhufta yoomna dhufta yoomna dhufta. Wow. Dubartoonni asirratti shubbisan kun dhugaa baay'ee talented dubartii ta'anidha. Baay'ee daansii ammayyaa ho'isaniiti. Waan ta'edha. Mee ani wallicha dramatic bifa ta'eenis ilaalutti jira jechuudha. Waan akka keessatti seenaa wayiitiin qabaa seenaa san akka bifa dramaatiin agarsiisuudhaaf yaalaatiin hin jirani. Mee hanga dhumaatti ilaalla. Wow. Iddoo kanatti baay'ee jaaladheetiin jira. Iddoo teetteetiin guyyaa lammaffaa sadaffaa ammas beellama kanarratti eegaatiin kan jirtu. Yeroof duuba gargaltu nama biraati. Isiin isa jetteetiin yeroof duuba gargaltu nama biraati. Achi booda fuula isii irratti wanti mul'atu suni baay'ee hawwatee jira. Naannoo kanatti haala diraamaatikii kana akkaataan isin agarsiiftan baay'eetiin jaaladheetiin jira. Director fi kaameraan blurring ishee dubaan jiru sun baay'ee miidhagaa. Akkasumas akkaataan directingii kaameraa fi bakki isin waraabdan hundi isaa anaaf baay'ee jaaladheetiin kana caalaa wantoota gurguddaa hojjechuu akka dandeettan abdiin qabaa. Kunis piroojeektii salphaa ta'eetiin miti. Mee wajjin ilaalla. Ayyoomi sitaare beelamtee na raaftus ayyoomi sitaare beelamtee na raaftus ayyoomi sitaare yoomna dhufta yoomna dhufta yoomna dhufta yoomna dhufta yoomna dhufta. Wow. Sirbichi baay'ee completely baay'ee sirbichi ibid sirbichi baay'ee perfect sirba ta'edha. Sirba afrobeatidha. Staayilii afrobeatitiin hojjetame. Akkaataan itti waraabame, kaameraan, editingiin, lokeeshiniin, directing sirbi. Wallee kana yeedaloo fi walaloo akka asirratti argetti wallisaa Isqiyaas Mazaamirtu hojjete. Wallistuu Hawwi dammoo haalaan sagalee isee kiloolee kanaan
kana sukkumtee miidheessiteetiin baaftee nu biraan dhaqqabdee jirti. Hojii muuziqaa kanarratti namoota hedduutu hirmaate. Namoonni ogummaa garaagaraa qaban wantoota asirra akkana hojii akkana irratti yeroo hirmaatan hojii akkana miidhagaa ta'e ol baasu. Isinis gamanumaan YouTube irra deemtanii subscribe gootanii akka ol guddiftan isiniin jira. Hojiin isiis baay'ee jaalatamaa ta'ee jira. Isinis yeroo gabaabaa keessatti sirba tokko qofa YouTube isii baay'ee haa ol ta'ee guddateetiin jira. Ammas kana caala akka hojjettuuf haamilee akka ta'uuf subscribe fi share gochuun irraanfatina. Mee wallee kanneen yeroo waraabdu behind scenes gidhaan jiran viidiyoo garaagaraa kan isirraa argadheetu jira. Galatoomis jira hawwi viidiyoo kanneen ergu keetiif. Viidiyoo kanneen mee maal fakkaatan wantoota jedhu kilippiidhaan kunniin akkamitti yeroo hojjetamu maal fakkaata wantoota jedhu kanneen viidiyoo gabaabaa tokkoon ilaallee walitti deebina. Wajjin tura. walleen harasiif qamadhee dhufee wallee hawwii tamaam kana akka bohaartan akka jaallatan abdiin qaba. Isinis gamanumaan YouTube isirra deemuudhaan subscribe, like, comment hamilee si jajjabeessan kennaa fi share waliif godhaatiin hawaasa keenya bal'aa bira hojiin ishee kun akka dhaqqabu gochuu inarraa fitanaa isiniin taataa yeroo gabaabaa keessatti hojii biraa ollee muuziqaa miidhagaa ta'e tokko isiniif qabadhee dhufa. Hangasitti turtii gaarii.
يومنا رفتا